jirto hordofoon walaal ma jirto inuu ka jirtanid degaa salaantaan dii suucha dii nya taddan banne turre ar video haariya barnoota facebooki yeroni fi facebooki keesan gara page ti jirtaniste montaji gootani galii raargachu igaltan kara akamin dollari isinif lakkaamesan kara salpaatiin akettilaltan in qabadde daadde jira ega de nya taddabadun ke nya halu majireenya ti fi kana kana wal qabateeti amma gara chaanali ke nya dv tin jira sininjecha warri kaysan duftani nagaafacha turtani galatooma harum salpaatiin akkaataan itti yeroni fi chaanali ke nya ko video upload gootaniste gara barnoota baayyee babbareedoo mimmiidhagoo qabannee isinii dhiyaachaati jirraa yeroo gabaabaa keessatti akka addaatti viidiyoo editingiistee barnoota barbaaddan gama teknoolojii garagaraatiin ni hojjenna innee deebinee jirra egaa hallatumaan hordofaacha warri chaanaala keenyaaf haariya taatan astaajtuu sabskiraayibi godhuun akka yeroo hunda viidiyoon keenya isin bira ga'uuf ol nootifikeeshinii irra godhadhaacha hallatumaaniin gara barnoota guyyaa irraatti isinii seenaa jalqaba maal gootanii yeroonii fi feesbuukii keessan seentan feesbuukii keessan irratti doolaarii hojjechuun ni danda'ama erga moonetaayizii gootan boodatti doolaarii isinii fi zaabame san akkuma yuutuub istuudiyoo keessa seenuudhaan yuutuubii irratti doolaarii keessan hangam akka isinii zaabe laallattanitti feesbuukii keessan irrattis peejiis ta'e feesbuukii keessan noormaalii irratti yeroonii fi moonii taatan akkaataanitti dolar salallatan ni jira jechuun fara salphaateen inni ittiin isin agarsiisa hallattumaan hordofaacha maal gootani jalqabaa yeroonii fi bilbila keessan irra dhuftan appilikeeshinii feesbuuk laayitii fi feesbuuk ijuu jira jalqabaa maal gootani feesbuuk isa ijuu isa normaal irratti fayyadamu qabdan malee isa laayitii ijuu kana irratti yoo fayyadamtan xiqqoo waan san isin agarsiisuu dhabuu danda'a saniifuu feesbuuk isa ijuu kana irratti seenuudhaan feesbuukiin keessan or peejiin feesbuukii keessanii hangam takka doolaara akka isinii zaabee karaa salphaa ta'een ittiin baruuf ni dandeessanii jechuun saniifuu jalqaba maal gootanii gara gama gubbaa kanarra dhufuudhaan iddoo sitiingii jettu jira jechuun iddoo sitiingii irra kilik godhuun piroofaayilii irra seentanii maal gootanii mallattoo piroofaayilii kiyyaa jira gama gubbaa kanarra feesbuuk noormaalisa jirratti ergasiin booda maal gootanii ni dhuftan. Sitiingii mallattoo bilbilaa haa fakkaatu tokkootu jira mallattoon feesbuuk mallattoon sitiingii kanarratti kilik gootanii jechuudha ergasiin boodatti erga asirra kilik gootaniin booda maal gootanii ilaala see more in account center waan jettutu jira see more account center kan jiru kanarratti erga kilik gootan boodatti hara isteeppii itti aantuutti deemtanii jechuudha maaltu jira gama jalaa kanarra barreeffama payment jettu jira jechuudha payment isaatu kanarra kilik gootan ergasiin booda maaltu jira doolaarii isiniif lakkaa'ame san laaluuf add payment isaatu irra kilik gootanii add payment irratti erga kilik gootaniin boodatti waa lamaatu isinii ba'a gama jalaa kanarratti feesbuuk enda laayitii jira feesbuuk noormaalii fi feesbuuk laayitii appilikeeshinii sun saniifuu amma kanarra laalaa jiru feesbuuk waan ta'eef jeessa waan seenne feesbuukichirratti kilik goonaa jechuudha ergasiin booda maaltu jira. Akka nuu dhufaa anammaan dura mooniin goone saniifuu kaarrenti baalaansii jee ziiroo doolaar akka nakkaa'e keessan isinii zaabee jirra taanaan akka nachee godhachuudhaan feesbuukiin keessan hangam takka doolaar hangam takka akka isinii zaabee laallachuu ni dandeessan jecha egaa warri yaada garaagaraa koomeentii nu barreessaa turtan ni baddeettanii warri saappoortii nu godhaa turtan hedduu galatoomaa naa jabaadhaa naa jiraadhaa isiniin jecha arraaf viidiyoon keenya kanuma. Baalaansii feesbuuka keessanii isinii zaabame kana laalladhaa karaa salphaa ta'een feesbuuk irrattis hojjechuun hedduu bareedaa galii irraa argadhaa jecha arraaf viidiyoon keenya kanuma hanga yeroo itti aanu walitti deebi'uun nagaan tura galatooma yeroo.